Si martuu riskii dhiphoo miti, riskii bal'oo Rabbi sitti haa kennu. Nama danuuti ulaan dukkanaa'e, ulaa Rabbi siif haa ibsu. Nama danuu jiruunsaa kontaattii ol goote, jiruu kee Rabbi siif haa bareechu. Mee anaaf illee afootu jedha. Afootu lillah. Yoona komattanii jiraattan as afootu isinii jedhe. Allahu akbar. Allahu akbar. Idnii Rabbii kiyyaatiin ijoollee, qaama kee Rabbi jijjiire, niyyaa kee Rabbi jijjiire, hojii kee dakaa ol kaase, carraa bareedaa Rabbi siif haa baasu. Namni amma ammaa carraa keetii waliin geenye, an silaa dargaggeessannaa ta'a bara. Hin jaalla dargaggeessa kana nama rarti. Izinii Rabbii kiyyaatiin namni ulaan sitti cufamte, ulaa Rabbi si haa banu. Namni hiree keetii wal gahu dadhabdee, carraa keetii walii Rabbi si haa gahu. Namni gariin tamaaree kufe, gariin qara'ee kufe, gariin nagadee kufe, ati kufaasa sadanuu Rabbi najaa si haa baasu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rahmaanu, amiin. Tokko tokko makiinaan harka si haa galu. Imaniyyaa tolaasin guyyaa tokko isinii bari'a. Akkana mokkaraa miti. Akkana. Ulaa Rabbi akkana gochuun taate aynatti hin banaa Rabbi si jala. Anoo qabu, anoo fagoodha, narraa fagoodha, birrii meeqa, miliyoonni meeqa gahee lama makiinaan hin jedhin, akka kee ilaalin, akka Rabbi ilaali, aaminna jalaa jedhi. Tokko tokko makiinaan bareedaan harka si haa galu. Tokko tokko manni bareedaan sitta kennamu. Aggaarootti billaan sitta ijaaramu. Dhimmatti illee sitti siifa dabalu. Finfinneetti illee achi si haa oofu. Akka jirtu kanaan nama qabeenya keetiin beetal haram dhaqu Rabbi si haa godhu. Jennee amiin na jalaa jedhi. Jennee amiin na jalaa jedhi. Jennee amiin na jalaa jedhi. Silaa fuudhan ooltu. Intala Rabbi abaaree miti. Atis ilma eebbaa taate, intaluma haatitti tufte wayii jira. Kanumti barakaa qabu. Kanuma muka jala guddateetuma yeroo arba warqii namatti fakkaatu jira intalli wayii. Aboo, intala dukkana sitti kenniti Rabbi. Kana mataa raasii jaallatti namni hundinuu ni. Yeroo waa lama kadhatan jeeshaa mini biroo, namni yeroo waa lama isaa kadhatan mataa urgufaa jira kadhatan. Yeroo duniyaa kadhatanii, yeroo warra kadhatan jee yoo rafis ah yaaboo agartan namaan jedhu. Aboo, Rabbi sinii haa ta'u. Rabbi sinii haa ta'u. Rabbi sinii haa ta'u. Intala owwaannaan sagal nama waanchisu miti, nama waamsisa tokko tokko sagal. Baate baate beekaa immoo jala naannoo. Baate beekaa dhaga'uu diddi, beeki borsaa kee waan jiru si tuffatte. Badiin biroo hin jiru. Intala abboo, yeroo ati baate sii boo'u. Yeroo ati bira dhufte siin quumne. Ka ati illee hin quumne. Gumijaamaa abaaramaa miti, ka massagamee miti. Normaalii kombaleettis ka ati lallaaqxee as dabarsite miti, jalaa baatoo goote. Amin jedh. Tukkusiisaa Rabbi sitti haa kennu. Tana amin jedha qajeelloo. Namni haadha manaatiin mokkorame mana hakimaan argatu. Hakimni itti wallaalan hin jiru. Wallahi, yoo isiin miila nama jala qabdu, yoo isiin nama dhiituu jammarti, eddeen itti himatan hin jiru. Haatiin qajeelchu, abbaan hin qajeelchu, achi dhufe malee. Aboo, intala yoo dhufee qodaa cabsuu miti. Ka waa bixisa'uu miti. Ka uffata xureessee nama eeguu miti. Ka shiroo godhuun beennee jira, ka miilaan godhu miilaan. Abboo, kanaan isin haa didu, amin jedha. Harki isaa mi'aawu. Maal kaan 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 maalan godha gaatti guuttadha isa kaan. Amiin. Rabbi isinii haa ta'u. Allahumma salli.